Sinaanu darbee du'a jalaa bara jireenya koo siin tajaajila. Sinaanu darbee du'a jalaa. Amantaa jalqabaa burqaa dagaaginaa lapheedhaan amaniin argadhe fayyina. Madaalii hin qabdu eenyuma birattu amantaa filatamtee waaqan eebbifamtu. Wareegas kaffalee gooftaan uumaan keenya ittiin jiraachisee lubbuu hunda keenya. Kan wareegaman jiru abboonni biraasi ilaaluu dandeenya cuuphaa Yohaannisi. Kana qofaas miti kan biraas nan waama ilaaluu dandeenya fakkeenyaaf Arseemaa. Foonsaa nuuf laachuun aarsaa kaffaleera daandirras dhaabbadhaa amanaa jedheera. Ittis ni jiraanna daandii ganamaadhaa dubbiin sagalee ishees hundumtuu haqaadha. Lallabni ishee hunduu kan dhugaaf jireenya ammayyuu ifaadha duraaf duubni keenya. Kadhata laphee koo waaqa kan dhagahu Tewahidoo dhiisee irraa addan bahu. Anis akkuma kee irraa addan galu Tewahidoo gatee ormatti hin baru. Asumarra jira sooranni jireenyaa amannee fudhannaan galma feene geenya. Barumsa isheetiin dhufnee guyyaa kana geenye Tewahidoon isnu tasumaa dandeenye. Eeyyeen ishiin nu guddisee mucummaarraa kaasee gidirfamuu keenyaas yoom adda nu baase. Kinoo ni simannaa dhiphinaaf gidira baannetoo hin fiignu akka nama bira. Karaa nuuf hin ta'u daandii innaa rufti keenyuman nu baase dukkanaa ifatti. Tewahidoo jechuun dungoota sannaamne eebbaaf tola hundaa achirraa baranne. Akkas jedha diinni Tewahidoo akkasiin caaffara hundee ishii balleesseen iddoo kootti gala. Eeyyen akkas jedhee asaasee dubbata tokko yoo baduyyuu kumatu ol kaasa. Duraa kan hundeesse dhiiga isaatiin baduu hin danda'u harka namaatiin. Jiraadhu haadha koo umrii bara dheeraa namummaa koo guutuu sitti of kenneera. Ani xumureera badii koof dhiifama hedduus sin jaaladha guddaas galatooma. Anis xumureera hundumtuu jabaadha iddoo jirtanitti fayyaa nagaa argadha. Amantaa jalqabaa burqaa dagaaginaa lapheedhaan amaniin argadhe fayyina. Madaalii hin qabdu eenyuma birattu amantaa filatamtee waaqan eebbifamtu.